sadarkaa guyyaa kurnan dhulhijjaa kun qabu wanti namni hedduun dhabeef wallaalee fi umalama. Tokkoffaa shayxaaniin hidhamu isii keessa. Shayxaanni gadhiifamee jiru kuni akka namni sadarkaa fi kabajaa fi badhaasa badhaadhina guddaa kana argatu akka namni hin goone akka namni san hin hojjenne shayxaanatu gaflaa namarra ka'a. Waan hin hidhamneef shayxaanni. Lammaffaa warrummaan gatii fi sadarkaa guyyoota kanaa beekullee daawwaan khutbaan miidiyaa gubbattii fi masjidaa fi iddoolee adda addaatti ergaan dabru hin jiru. Haga sadarkaa dhabamaa jechuu dandeessa. Sadarkaa dhabamaa. Kun lamaan gaafa wal argate shayxaanni gadhiifamuu fi khayrii waan kanaa dhukatuun gaafa wal argate fi amaanillah. Har'allee nama guyyoota kurnan kana keessa taa'ee as gubbatti miidiyaa kana gubbatti ta'ee lafarratti ta'ee nama hamatu dhiiga namaa dhugu nama xiqqeessu nama arrabsu duuba deemee nama qotu guyyaan rabbiin jazaa isarraa kafalu hundi isaatuun dhufa. Har'allee ati hin dammayxu gaafa namni waggaa dhufuun deebitaa eenyu sitti hime yookiin dhumti ashura dhulhijjaadhaa duniyaa tana gubbatti qabdu tana qofa ta'uu dandeessi. Dargaggoota meeqa sooshaal miidiyaa kana gubbatti feemasii ta'an dhiiraa dubartirraa osoo ati akkana ija keetiin laaltu qabri dhuma meeqa beeydati. Jarri maa dhabamanii ati maa hafte? Abaaramanii ati eebbifamtee hafte? Osoo ija keetiin agartu nama meeqa sooshaal miidiyaa kana gubbatti suuraa isaa ashaangulliitii boo'ichaa wajjin maxxansite guyyaa tokko akkasii maxxansan maa wallaalte? Arrabuma ilma namaa arrabsitu kana ilmuma namaa sheekaa fi beekaa fi hayyuu nama mataa laffa'e ta'e nama normaalii kaan ta'e hunda osoo dhiiga dhuydu koomentiin poostiidhaan viidiyoodhaan hunda osoo irra deemtu eenyutu waraqaa umriin keen dheerataa si kenne? Seenaa gurraacha bilaaklistii keessa galtee duniyaarraa galuuf umrii guutuu kanuma itti fufta. Maal argata namni nama arrabse? Nama xiqqeessee mindaan isaa kafalamu maali? Yoo mindaan dubaan ergamteellee sii kafalame birriin ati nyaattee garuu ka umrii guutuu of shakkaa jiraattu hiika maaliitti nama xiqqeessite nama arrabsite duniyaa tana gubbaa jira. Koomentiin ati laaftutti qubeelee olii guurtee barreessitu sun ibidda jahannama akka si galchu beeyta. Bor ilmaan keetirratti dhiibbaa fi seenaa keetirratti xurii akka ta'u beeyta. Koomentiin ati laaftu barreessitu jechuudha. Laayiviin ati gastii wal galchitee achi gubbatti nama arrabsitu nama xiqqeessitu sheekaa fi beekaa fi hayyuu hundarra deemtu laaftuma arraba gurshaa buddeenaa sitti hanqatee afaan namaa dhiigni namaa kabajni namaa kun hundi isaa ibidda jahannama akka ta'u maa wallaalteeti. Ibiddi jahannama eeshaa akiratti nama hin jennu xurii seenaatii fi bor waan namni ittiin si xiqqeessu gaafa nama keessa dhufte ummata keessa dhufte bakka kabajaa dhufte namni akka tokkotti hin taa'uun jijjiirama. Maaliif harka keetiin boolla qotta? Afaanuma keetiin deebitee maaliif seenaa keenyaatta? Baarakallahu fiikum. Kanaaf deebii of laaluu qaba namni. Daa'imaa miti waggaa guutuu umrii guutuu namni akka ijoollee daa'imaa huma tokkorra turuun dhoqqee malaaquun nama guddaa ta'uu dhabuun osoo gorsi bitaa mirgaan namatti dhangala'u asiif achiin osoo ulamaani rabbi sodaadhaa jedhu har'a hayyuun gara dubbatuun dhabeera. Yoo xiqqoo hayyuun dhufee dhimma tokkorra dubbate bitaa mirgaan akka saree itti yaa'ee bitaa mirgaan nyaata namni. Gorsi illee harama ta'aa jira sinni gorsaa jedhaan aalima guddaadha dheessaa dhufe takka seenaa keessatti haasofni fofokkataan har'a gayyaa'aa jiru jechoonni fofokkataan tuffiin hayyuudhaa beekaa aalimaa mukarraa dhalate uummanni kun ummatuma nu beeynurraa dhalate adda wallaalta bar. Homa feete hojjedhu fidi dhaabbata wahii dhaabii waldaa wahii ijaarii waan ummata bor tajaajilu ofiillee fayyadamee namni bor ilma namaallee fayyada jedhu wama feete yoo ati fidde gafuudhanii arrabsuu itti duuluu xiqqeessuu maal argata qo'i keessatti nuti akka ummata ootti guutuullee jechuu baadhu akka ummata ootti baarakallahu fiikum. Na ulfaadha nuti akka ummata ootti rakkoon nuti walirraa qabnu maali? Yoo ormi waa wahii hojjete harka dhoynaaf wayta namni keenya waa hojjetu maaliif miila jalaa dhoyna?
yoo namni tokko namni kee qabaate akka ati qabaattumaa wallaalte yoo irraallee fayyadamu baatte maqaa seenaa fi saba kee takkiin ol fuudhumaa wallaalte homa feete hojjettee wati fiddi miidiyaa kana gubbatti wal arrabsee wal foggorii achi wal qubatti walitti laatee wal xiqqeessu malee tarii gabrummaan harka nu keessaa qabaatetti fardi hidharra ture gaafa dhaaba illee gaafa irraa hiikanillee jedhan achuma dhaabataa jedhan moo guddisa mana keessaa nu bate moo abaarsa wahii qabna ka waliin ta'inaa wal dhayaa godinaan lagaan naannoodhaan garee wahiitii waldaa wahiitiin ijaaramaa daaraa wal godhaa wal caccabsaa wal burkuteessaa jedhan baali lafaa ka'ee fakkeenya jimmaan arrabsi maal argata jimma lafaa ka'ee arsii arrabsi maal argata harargeen lafaa ka'ee walloon arrabsi maal argata ummanni kun foon akka tokkooti hidda tokko akkamitti deebi'ee namni harka ofii qaama ofii nyaata namni akkamitti deebi'ee qaama ofii nyaata akkatti bareedanii dhagarree gaafa ol bira dhaabbattanii dhukkubsataa keessa yaalattanii osoo gandaa waliin qoonni miidiyaa kana gubbatti baatanii deeggarsa walii gootanii kaboo himimmaan irraa hixanii ka daar itti ufiftanii ka beela hinyaachifanii qubsitan akkatti bareedan garree gaafasan maaltu bareedina san deebi'ee isin dhoogammoo kanaaf of qabuu fi wal qabuu haa barru namni yoo of qabe kibriita itti aanu yoo asitti of qabe namni ibidda qoraan tokkotti ibidda dhaamsuuni qoraanuma itti dabaluu dhaburraa jalqabaa jetti Oromoon ibidda dhaamsuun yoo fitnaa wahii ka'e ati ittiin dabalamin dhiisi atillee qoraan tokkoon bobeessita kophaa kee waan ta'eef kanaaf guyyoota kana keessa ummata keenya kabajamaa ulfaadhaa galatooma warri gastii fi artan ulfaadhaa galatooma namatu kubbarraa natti bilbilaa jira sababa san sagaleen adda ciccitaa jira yoo isin biratti sagaleen ka ciccitaa jiraatu ta'e guyyoota kana keessa guyyaa rabbi si milkeessu hin beektu rakkoo hedduutu jira ibiddi jireenya mana keessaa fi garaa kee keessaa ol si gubaa akka nama ijaarrattee waa lafaan qabdu bultii ijaarrattee lafaan qabdu akka nama waa walitti kuufattee lafaan qabdu barattee beekumsa mataan qabdu maquma qofaan jirtaa beezikaala filtarii qilqilleeffatuu fi uffata hidha uffataniituma bakka bashannana dhaqanii suuraa ka'u viidiyoo ka'uu fi bakkuma mana wahii jala dhaabatanii ka'uu malee maaltu akkasi jiru hin beektu jireenya akkanatti bitaa mirgaan siyyuuse kana akka rabbi sirraa cal'isiisu tartiiba jireenyaa rabbi si deebisu guyyoota kana keessa mee halkan gizee tokko ka'i yaa rabbi jedhi rabbi yaa rabbi ni beekta ilaahii kiyya akkan si malee hin qabne rabbiin an qabu si qofa laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu min adh-dhaalimiin harkuma kiyyaan of miidhee of dhahe yakka kiyya naa araarami jedhi rabbiin jiruu kiyya sinna fide addunyaa tana si malee yoo markaba kee yaabbatan malee galaanni fitna nama nyaata markaba keetirra nakaa hadhu jedhi rabbiin yoo rahmata keetiin haada rahmata keetii ganna dhiifte malee qileen kun na nyaata jedhiin barri bara fitnaatii iimaanaan ganna dhaabichi kaala iimaanaatiin barri bara bubbeen fitnaa bitaa mirgatti ol nama harguftu haxirii keetiin tika keetiin na tiksa jedhiin jiruuti yallee fuuldura kiyyallee kadabrellee addunyaa har'aallee akiraa borillee sitti kennee libsuu ijaa takkaan ofitti nangatiin of malee jedhiin rabbiin qabadhee karaa kee lamuu gad hin dhiisu dhugaatii bishaanii caala salaata na laaffise lafee fi foon kiyyaan dhiiga qur'aana walitti namaki sunnaa nabiyyi kiyyaa faayaa fi taaja ulfinaa fi sharafa kiyya naa godhi jedhiin rabbiin wallaahi wabillaah agarrellee dhageenyellee muramellee beekamellee namni rabbiin kadhate takkaa salphate hin beeku takka intalatu yaa rabbi yaani na ajjeese isii almana keessaa jettu alaa mu'azzinni allahu akbar jedhe adhaana baase قدت ربي كأنه جوابك وان دبي
intala takka gaafatanii yaan akkasa si cinqee sun eessa sirraa dhaqe jennaan sujuuda keessa nirraa kufe jetteen. Waan ati minxaafii fi sijaadaa sanirratti ati arraa gafattu ofirraa gadi harguftu sumatu beeka. Ashuru Dhul-Hijjaa guyyoota kurnan Dhul-Hijjaa. Laylatul Qadri Ramadaana keessa jirti guyyoota kurnan dhumaa. Garuu halkan isiin beekamu. Garuu guyyaan Arafaa kurnan Ashuru Dhul-Hijjaa keessa jirti guyyaan isiin immoo beekama. Guyyaa Rabbi ummata Muhammad hundaa araaramu warra keessa isaa kana banee ansitti of kenni jedheen hundaa Rabbi araaramu Arafaan dhufaa jira. Guyyaa Arafaa guyyaa gabroonni Rabbi ibidda jahannamirraa bilisooman. Guyyaa namni waan kadhate hunda takka takka Rabbi irraa guuratu fudhatu. Guyyaa nama jilbiinfatee akka salafni dur Abdullah Mubaarak. Sababa ma'asiyaa kiyyaa ummata kana hin hongeessini naallee araarame jara kanaallee araarame jedhu. Guyyaa Arafaa santu dhufaa jira. Osummaa viidiyoo tiktookii akkan ol haatu. Guyyatti viidiyoo 300-400 viidiyoo 1,000 laaltu. Ka beekumsa tokko mata siin daballe, imaana tokko qoma siin daballe, mindaa ta'ee birrii kiisii siin galle. Dhoqqee ma'asii namni ol dhiitu kaan ka wal ari'u kaan ka asii wal tumu kan asii wal afuufu ka asii wal arrabsu ka asii shubbisu ka asii gangalatu kan hunda ol haatee arraba viidiyoo kan ol guurtee dhoqqeen kun mataa kana keessa siyaa hirriba osoo kana goraa gortu hirribni siin kuta hirribaa kaatu osoo coophaa fi dhoqqee fuularraa dhiqatiin kanatti yoo mataa namaa tasgabbii argata. Yoo mataa namaa tasgabbii argata. Maa sa'aatii wayiin goone xiqqoo malee ta'u. Jaarsummaa ta'u TikTok viidiyoo oli gadi oofu. Masjida seenuu khutbaa keessatti viidiyoo laala. Konkolaataa keessa ta'u viidiyoo laala. Xiqqooma quraana agartu nama harkatti yeroo ammaa quraana kitaabuma wayii isaa dubbisuun argitu. Daqiiqaa 5 obsee taa'ee si dhaggeeffatu hin danda'u moobaayila qaata kiisii baasee guraaguruu eegale. Sadarkaa kanatti tortora sammuu dhoqqaa'e. Sammuun dhoqqaa'ee bukaa'e. Guyyarraa nama arrabsu nama xiqqeessu yoo laalaa oolte atillee booda arrabsaa akka taatu beektaa nama arrabsu. Kanaaf namni of baruu qaba namni eessa deemaa jira garam deemaa jira. Bakkuma arganitti lixuu akka tiisisaa bakkuma seenan hundatti akka saree raqa hundarraa dutuu akka tiisisaa madaa hundarra taa'uu ati ummataan Nabi Muhammad hoogganaa isaati bira. Kanaaf ummata keenya ulfaadha galatoomaa waan na dhaggeeffattaniif gorsa laayivii qofa laallee laayifitti hin daballe jireenyatti Rabbi nu harkaan godhini. Inshaallah haga guyyaa ciidaatti galgala hunda tamsaasa laayivii kanarratti ka wal agaru ta'a. TikTokiin kiyyallee jidduu kan akka waan ogura irra kaa'anii guruupiitu gurmaa'ee irra duulaa jira ta'een beeku yeroo tokko wayyaa wayitu tokkoon dhabama. Akka nama durru sagaleen isaa nama 100,000 lallabu ergasii afaan cuqqaalanii sagaleen isaa nama 1-2 dhageessu qofan harkaa ta'e saniif balbala isaa banuu fi mana oowwisuu ibidda jala afuufu waan jedhamu san ibidda jala tuqu isa saniin dhufee yoo Rabbiin keenya fedhe inshaallah waa'ee seenaa hajjii gadaa durirraa qabee haga gadaa keenyaatti moototii islaamaa khulafaa ur-raashidiin irraa qabee haga mootummaa abbaa jifaaritti hajjiin akkam keessa akka ture seenaa bal'aa kan waliin ilaallu ta'a. Warroonni laayikii sheerii akkasuma giiftii gargaraa naa kennuudhaan teessanii na dhaggeeffataa turtan cufa keessan mataa keessaniin rahmani Rabbi isinitti haa dhangala'u. Boolla rakkoo keessaa Rabbi isin haa baasu. Bakka dhaquuf yaaddan sanii Rabbi walitti isin haa baasu. Waggaa dhufu ka wanni hundi isin irraa jijjiiramte ka garaan keessan fayyee raahatti bahe Rabbi isin haa taasisu. Tartiiba jireenyaa keessa Rabbi isin haa kaa'u. Nama of bira taree ilma namaatiif jiraatu addunyaa tanaaf jiraatu seenaa bareedduu addunyaa tanarra kaa'ee dabalu Rabbi isin haa taasisu. Gubata garaa keessanii san qabbana rahmata isaatiin Rabbi isin haa qabbaneessu. Jaalalaa fi jannata ofii Rabbi isin haa kennu.
شرا في شر سنت أماجر هند رب أبيتشد بسن الرحالة فانده شرا شر جني في إنس اللي هند إسات رب رصاص في الركوتة دار إساها قلو بول سنيك أتامي هند كإتين الكرت الرب سنهاتا إسو كإتين الباتن كإتين كفتني متي نما في جراتو بيا في جراتو لا في جراتو بيا أمة إساتي في جراتو رب سنهاتا إسو نما غرغرما بكدد الشرف ما لفا في لفين ديم رب سنهاتا سني نقول فات دغلتوما اسن جالدا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما القافتن نما قافي قافتو أرقيتوري بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا رب سنها جالته ما تنكو كافرة ربنا كرافي نما قتيد عندما لقى إيمانا دكيد عندما تماتي ساتي في ديبوتا ربين لقى إيمانا سر رب إسان سيهافتو وصجر قرآن جهنم انت رب دنيا قبت ورا جنة رب سيهاتا إسو لماذا سميت قافيتو كون جلا دبري نندا بقافي حجي مالف نفكاتا حجي مالي في حجي جرمت حجي يجوني حملو يجو قصدي بكراي تسن كرور فتي دقو يجو حملو أفير إلهي كيتيتف أفيرم تيرقو يجو لبيك اللهم لبيك الحج بمعنى القصد برفمني قل في غار قد تنجرو كورنان كوني قياق فمو هل كان اللي جد رب قرآنك يستي وليالي عشر يدي هل كان قيا لنغر غرما تكون أبو غوتولا ابن تيمية تقفت رحمة الله عليه قيا عشر ذو الهجات جعلوان قيان عرفا قيا كيس جروف جدي هل كان مو كورنان رمضان تجعلا جدي كورنان رمضان أما وان هل كان اسي كيس ليلة القدر يرتوف جدي قروا نصين ظاهر رسول ربي إرى لين ودفك قرآن اللي لأشر ذي الهجان على كنبويا إسيلي والكتا صدركا كيست لأنه هل كان بويا إساهر دفوان تيف بريفاني بايدا إن شاء الله بل إنهم وياتكو قستي سنتني سكنتالي وان توكو ولين إلى الله بريفما باين سار أرجو دندان جرو يرتكو بريفما كودان كودشان تطالا أكسنا الفات أغلتهما بارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء أجي بركناتاتي أجائباتكو كان سيادة تشيسو تجرا قرانون ساينسي والريسترونومي ولا فكان ميديانين أك الجزيرة اللي دبتن حجي وقاد دبتكو جلا وانغا أوتي تاتين أدا قويا عيدا يوكين قويا عرفاتي أدون ولكا كعباتي متى ولكا كعبات جوس ولكا كعبات رتي قالوا الآن يجون ديجري سجلتما كالتي الآن كعبا متى كعبا ولكتي باتي جرما أدون كوني مو قاد دبتكو كيسا يرتكو تاء أردين كعبان ولكا لفقوغا جراتشو إسي كوني وان قرانو ساينسي غريل لي ميركانيسي اتلي وليقلو باتو سببا أدو ولكا كعبات تقبان أدو لا أدو في كعبا ولرد تقلتون مكة قوتو كيسا قويا عرفا أصدي ما جرو كان قاد دون تكا مكة كيسا جرتو جران قويا سواري مكة جرتلالو دندسو كوني مو راقا قبتما كان أمانتين إسلاما رقاتا وفي
كعبة ولا كأرض تجارمو لفا ولا كأرض يتجنو بشان مكاتي متي لفا بشاني مكاتي صنت إلا لفا جوجا كان أصوبك بكا ولف الني كعبة ولا كتاتي ولا كمركزها ورا أرض يجو سبب كان الرادم الكلتي الآن متاك عبدت باتو بركة نيتشورا قوتو مكة قوتو كيستي قاعد دون أكد أبوم تاسي سجلا وري مكة أتجرتان ويا سلاب دندسو فوق إيه نمتا إيه ونسوتش أوتوكو قاعد دون قوتو متلبما كوني مو يا ربيتي هذا خلق الله فاروني كونوا ما ربيتي راجيلا ويا سدي أفر بودا وأن أرجو فجرو هاجا ماتي نما مليونا توك عيشن بيجي مكة المكرمة سينجرا نما كمان إبجاه وانتو حبيب المصطفى عند نبي محمد مدينة جراني ولقالت تجين بركانا جي بايت قاعد يشون دند أما نما مليونا توكو وري بكدد دارو فيزا مليونا توك علامات غرغرامي أما في أجمعتي كلنا أنت جاجيل بريدة سعودين قل أجرتون قم سچ ما قل أمين بيكتني وري مكة قل أمين سمنا بريدة قل ما في جرا قروس سببا قمسي أكمل جبي فمي فجين بركنا نما مليون تكتوك عشان وانج قالت الأبتا جرا أمو فيديو في صورة وان قرين كنم ندو ممت أنساجرو فيديو AI إقرأ يرو أما فيديون صورة وانتون الدادة AI دان كالك أماني كجيب الدادة ميديا ويتوامت أستن إقرأ سن يجور بعدا والفرد أقلتهما بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.